Harka fuunee akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya Oromiyaa Broadcasting Network irraa oduu wayitaa'u galgal kanaaf qopheeffannee qabannee dhiyaanneerraa oduu ijoodhaan eegalla. Ministirri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed ajajaa waliigalaa humna waraana Itoophiyaa raayyaa ittisa biyyaa gama hundaan ga'oomsuuf hojiin eegaleme cimee akka itti fufu beeksisaniif jiru. Pireezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp abbaa alangaa waliigalaa Ameerikaa Jeef Sheeshiin hojiirraa geggeessaniiru. Oduu galgala kanaaf qopheeffanne isinitti himuun kan isin faana turuwaanii balaayinee aqnaa'u amma oduu bal'inaan qopheeffanneetti ceena. Ministirri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Gondar dhaqanii jiru. Dr. Abiy Ahmed wayita Gondar gahanitti qondaaltota olaanoo naannoo Amaaraan simatamaniiru. Akka gabaasa FBC'tti ministirri muummee Dr. Abiy gara Gondaritti kan imalaniif pireezidantii Eertiraa Isaayyaas Afawarqi boor naannoo Amaaraa magaalota Gondarii fi Bahar Daar waan daawwataniif isaan simachuufidha. Turtii isaanii naannoo Amaaraatiin pireezidant Isaayyaas bakkeewwan seena qabeessa magaalaa Gondarii fi naannoo Ashee akkasumas hojiiwwan misoomaa ni daawwatu jedhameet eegama. Ministirri muummee Dr. Abiy Ahmed magaalaa Gondaritti manguddoota waliinis mari'achaa jiru. Jilli affiyaa'i naannoo Amaaraa aadde Warqismuu Maammoon Durfamu magaalaa Asmaraa daawwachuun isaa ni yaadatama. Raayyaa ittisa biyyaa gama hundaan ga'oomsuuf hojiin eegalamee cimee akka itti fufu ajajaa waliigalaa humna waraanaa Itoophiyaa fi ministirri muummee Dr. Abiy Ahmed beeksisanii jiru. Dr. Abiy hooggansa olaanaa raayyaa ittisa biyyaa waliin Finfinneetti mari'atanii jiru. Guutuu gabaasichaaf Zinnaash Guddisaa. Raayyaa ittisa biyyaa gama hundaan ga'oomsuuf hojiin eegalamee cimee akka itti fufu ajajaa olaanaan humna waraanaa fi ministirri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed himan. Ibsi waajjira ministira muummee irraa arganne akka ibsutti mariin kun dandeettii raayyaa fi hooggansaa cimsuu irratti kan xiyyeeffatedha. Kana malees wayita dirqamni raayyaatti kennamu raawwii fi itti fayyadama humnaa fi aangoo irrattis xiyyeeffachuun mari'atame. Dr. Abiy marii hooggansa olaanaa raayyaa ittisa biyyaa waliin mari'atan irratti akki jedhan biyya tokko keessatti humni hidhate raayyaa ittisa biyyaa qofa. Gaafatamummaa itti kenname kanas akkaataa heera mootummaan bahachuu qabudha hubachiisan. Heera mootummaa keewwata 87 muraa 4 irratti raayyaan yeroo kamiinuu heera mootummaaf ajajamaadha jedhu irratti hundaa'uun raayyaan heera mootummaa eeguu fi bitamuu fi akka qabu irratti xiyyeeffannoo olaanaan hubachiisan. Itoophiyaan xiyyeeffannaa fi bajanni guddaan raayyaa ittisa biyyaaf kennites waadaa kana bu'uura godhachuu ni jedhan Dr. Abiy. Raayyaan ittisa biyyaa aangoo heera mootummaan kennameef bu'uura godhachuudhaan wayita dirqama itti kenname bahachuuf socho'u jedhan Dr. Abiy. Wanti isaan dirqisiisu illee yoo jiraate of eeggannoo olaanaadhaan bahachuu qabu. Miira seeraaf bitamuu fi hawaasaaf quuqamuun raawwachuu qabdu jechuun hubachiisan. Hojiirra oolmaa kanaaf ammoo jedhan qajeelfamoonni raawwii dirqamaa irra deebiin ilaalamaa jiru. Akka ibsi waajjira ministira muummee irraa arganne mul'isutti ji'oottan 7 darban raayyaan ittisa biyyaa daandii jijjiiramaa irratti argama. Ajajaa olaanaan humna waraanaa fi ministirri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed jijjiiramni kun jedhan uwwisa seeraa, gurmaa'insa, raawwii fi gahumsa akkasumas hidhannaadhaan ibsamaa jedhan. Gama uwwisa seeraan labsiin hundeeffama raayyaa ittisa biyyaa fi gurmaa'insa humna galaanarraa dabalatee fuulduraaf gurmaa'insa saayibarii fi ispeesi saayinsii jalatti qabachuuf fooyya'eeraa jedhan. Waraana ammayyaaf kan barbaachisan waraana lafa jalaa, galaanaa, saayibarii fi hawaaf raayyaa gahumsa qabu horachuuf hojjetamaa jiras jedhaniiru. Raayyaa teeknoolojii waliin hidhata cimaa qabu uumuuf darbees damee biraaf madda kan ta'e jiddugala teeknoolojii akka ta'uuf hojjetamaa jiraa jedhan Dr. Abiy. Ibsi kun raayyaan ittisa biyyaa saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa hunda akkaataa hammatuun hojjetamaa jiraa jedha. Gurmaa'insi kanaan dura ture hudhaa garaa garaa waan qabuuf qorannoo bal'aan taasifamee gurmaa'insi haaraan mirkanaa'aa jiraachuus eereera. Sirnatti fayyadamaa fi baasii damee faayinaansii icciitisaa eeguun akkuma jirutti ta'e qajeelfama ifa ta'een akkaataa hoogganamuun mijateera jedha ibsi kun. Kana malees raayyaan ittisa biyyaa hidhannoo ammayyaan akka gurmaa'uu fi dirqamatti kenname gahumsaan akka ba'uuf hojiileen qorannoon deeggaraman hojjetamaa akka jiran ajajaa olaanaan humna waraanaa fi ministirri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed waltajjii marii kanarratti dubbataniiru jechuun ibsi waajjira ministira muummee irraa arganne mul'iseera.
Teknologi konna, omistumma konna gudisuf, tiye fannan hojje tamua kakabu sadarka presidenti ti anati, kendesan klastera konna Dr. Girma Amante hubachisani rum. Romni yero male robu wandanda uf konna mbultoni, omishagehe dafani waliti kabachua kakabanamu, ministera konna tu hubachise. Shamsidin Hussein, gabasada balata kabam. Saganta kopi karora sosochi umata hoji konna buna bara omisha kumala mafkuda toko kumala mafkuda lama ratti magala adama galma abba gadati marata majram adiemsi omisha konna anga mati maladubatte hafatahun isara kotahu sadarka presidenti tanati hogganan klastera konna oromia Dr. Girma Amante himan bua omisha konna maddegali orsize bultota fi konna bultota akka tauf degarun milke surratis oji bonsan akka ino jataminka kasaniru jalla gudistu fi teknoloji konna fayyadamu rabunis akkasuma sababa ijo kanneenin angonaatti omishni qonna arka gara afani akkate simani hala qorata mikeessa bahun oji qonna utuba jireenya ummata ta hammayesuf qabeenya jiru qindeesun orsiisebultoota fi qonnan bultoota gara dureeyitti ceesisun murteessa akkates Dr. Girma Amante himan omishni qonnan bula parkiwan industry qonna ojjetama jiranif baayina fi qulqullina dihate galte akkata ofis ojjetamu akkaqabu ubachisaniru industry kenya utubu dandaun jijjiraj rayojin gana qonni ken afani gara arkat arka gara afanit kanjeda musanarra baayinje qulqullina baayina industry kenya barbaadu omishu qabnaachu Undal omisha qonnaatti sonadabalun dinagde ummata jijjiruun ceumsa industry milkeessun oji ijo baranaati jedan gaala dibbalama ree dibbatok hori dibbasadi tuufu kan qamadin safaramufti jira oromon ammana qabaate mitinni magaala keessaati gamo ijaar qabeenya guddaa dhakun qabeenya kana qabeenya ummanni keenya qabu warsiise bulaa qote bulaan keenya qabu kana walitti qindeesine akkamittin investmentiitti ceese kanarratti qorannoo jalqabnee jira kara addate udale ojmaata keessatti mul'atan qorannoon addabaasun karora idile milke surratti ciminaan akka hojjetamus eeraniiru dame qonnaan oomisha gabaa guddisu carraawji uumuu fi jireenya ummata jijjiiruurratti xiyyeeffatamuusa ogganaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa oromiyaa obbo Dhaabaa Dabalee dubbataniiru qabeenya uumamarratti xiyyeeffannoo addaa kennine bunarratti xiyyeeffannoo addaa kennine sosochi beelladarratti jallisii keessattuu marsaa tokkoffaa jalqabee kan xiyyeeffannoo addaa kennine carraa hojii uumuu duraanis hoo ilaalles harka 170 ol naannoo kana keessatti hojjetama kanaaf hojiin kun hojii murteessaadha gama biraatiin wayitammaa rooba yeroo maleen oomishni akka hin hubamneef midhaan saffisaan walitti qabamuu akka qabu ministeerri qonnaa fi ejensii meteorolojii biyyaalessaa beeksisuu isaanii rippoortari teenna leensaa baqqalaa gabaastee jirti obbo Faxxinaa Tashoomaa daayireektara olaanaa ejensichaati midhaan wayitiin roobni wayitii isaan eegganne jiraachuu akka hin agarsiisu guyyoottan kurnan ittaanu keessattis darbee naannoowwan tokko keessatti rooba hammaanin xiqqaatii kaasee hammasaa guddaa ta'e mul'achuu akka inni danda'u taateen keenya kan agarsiisu. Obbo Saanii Iraadii ammoo deetaa ministeera qonnaati. Yigibirnaa ministeer ahoon yaallewan kaftanyaa yemirti maxan. Ministeerri qonnaas. Oomishni baay'inaan walfaana ga'uusaa fi roobni yeroo malee roobuun rakkoo hamaa akka qaqqabsiisu waan hubate qonnaan bultootaaf maashina oomishadhaan dhiyeessuun deeggaruuf haala mijeessaa jira. Daawwattoota keenya gidduutti immoo istuudiyoo keenya Finfinnee irraa oduu galgala kanaaf qopheeffannee isiniif dhiyeessina garasumatti dhiyaadha. Galatoomii Balaayina. Harka fuunee akka mul'atan kabajamtoota daawwattoota keenyaa istuudiyoo Finfinnee irraa oduu isaa kanaaf jennee qabannee dhiyaanne irraa Antuksi Farraati. Ogeettiin seeraa Addee Birtukaan miidhagsaa mootummaa akka beelladaatti na hidhee dabarse mootummaa gammachuun na simatee arguu koof gammadee jedhan turtii waggaa torba booda gara biyyaatti wayita deebi'an buufata xiyyaara idil addunyaa booleetti simatamaniiru gabaasa dabalataaf namoonni saadhamasu. Siyaasa Itoophiyaa keessatti gama paartii morkataan dhaabatanii dubartoota ofitti amanamummaa guutuun socho'aa turan muraasa keessaa tokko Addee Birtukaan miidhagsaati. Hojii abbaa seerummaa sadarkaa federaalaatti hojjetaa kan turanii fi boodas gara siyaasaatti kan ce'anidha. Addee Birtukaan paartii Aandinnat Lafatinaalee Dimookiraasii jedhamu kan hundeessanii turan boodas paartii Qinijjet Laandinnatinaalee Dimookiraasii jedhamu dura teessuu itti aantuu ta'uun kan morkataa turanidha. Biyyaa baqatanii waggoota torbaaf Ameerikaa erga turanii gara biyyaatti deebi'uun maatii fi firoottan isaaniitti
kamaniroom buufata xiyyaaraa idil addunyaa booleettii ibsa miidiyaaf kennaniin gammachuun addaa akka itti dhagahame dubbataniim. Hoggansa biyyattii keessatti jijjiirama tilmaamaan olii akka argan dubbataniim. ከሰው ተነጥዬ እንደ እንስሳ የሚታሰርኩበት ሁኔታ ነበር ዛሬ ደግሞ በእንደዚህ አይነት ሁኔታ የሚቀበለኝ መንግስት አለ አከነማቶ ሶንታኔ አከብን የለዳት ነመራ ቆደሜ ቁባት ጥቀኔን ትሬ ሀር አገሩ ሞትማን አከነት አነሲመቱ ወሜራ እስኒስ ያዶ መሊ ዋንፊት ነጋፈቶ ከናፍ ቡአባይን ኩን ነሞት ብሩፍ ቀበተማ እትንፈካቱ ታ ኑይፍ ገሩ ዋንኬ ሰደርብኔ ዋንተኢፍ ገራገሩ ማንጅሩ ይካ አዳኖፍ ቀባ ሀንገዋ ቃፊ ለፋ ከወልራ ፈጋቱዳ ጅጅረምኒ ዱፌ ኦጌቲን ሴራ አደ ብርቱካን ወንቶኒ ዱራን ጠበመን ዲሞክራሲ ፊ ሀቅ ምርከኔሱን አመከራ ቀበተኒሩ ጀደኒም ጅጅረማ አርገሚቲ ፉፍሲሱፍ ቆዳንራ የገሙባችሁፍ ቆጲደስ ጀደኒም የለውጥ ደጋፊዎች የሚያደርጉትን ነገር ለማገዝ እፈልጋለሁ በኔ ደግሞ በሙያዬም ደገርቶኒ ጅጅረማ ዋን ጉማቸን አኒስ ጉማቼ ደገሩን በርባዳ ገመ ኦጉማ ኮኒስ ሀንገ አማ ኦላንቱማን ሴራ አከከበጀሙ ፍኢ ቀቡራ ከኤ ቡልቺንሰ ጋሪ ፊ ሞቱማን ዲሞክራቶ እትጋ ከተማ ኡመታ ቀቡ ኡሙፍ ፍዲን ቀቡን አብሌ ዲሞክራሲ ጭምሱረት ወጀቹን ያዴ ጉማችኮ ከምበርባችሱ እዶ አከናረቲ እሰጀዱ መሪ ሞቱማ ፍቃሙ ሊብሮ ወሊን ማሪ አዱን ቦደ ሙርቴሳ አካ ደብርቱካኒ ማኒቴ ኡመተ ተጃጅሉ ፓርቲ ሞርከታ ከሳን ሁላ በርባዱፍ ወንቲ ሳንድር ቀሲሶን ጅሩ ጥራ አርገመውን ዳን ተጃጅለ ኡመታፍ ከኑፍ ቆፒ ተውስዱ በተኒሮም ኢትዮጵያቲ ዱበርቶታፍ ሆገን ሲወልቅ ተከነሙኒስ ኢሳን ገመቺ ሴራም ሴት ስለሆን ሽጎል ሻሊያንስ ሻልተብያላ ደኩኝምና ዱበራ ዋንታቲፍ ኩን ሲትሂርአታ ኩን ሲትሃንቀታ ጀደሜ ሂም ጉደኒ ከናፍዋ ኢንገራገሩማ ኮርኒያ ናፍን ገሉቱሬ ፋተኡሌ ሙጠኑን ኢቲም ጉደዴ ዱበርቶታ ሁንደብረ እንጅሩ አዲም ሰረኪሳኬ ሰደበሬ አስገኝ አከ አማ ኤገለሜን ገሩ ወጎተ ሙራሰ ቦዳ ዋኢን ኮርኒያ አጀንዳንተኡ ከናፍ ዋንከና አርጉኮቲ ባኤን ገመዴ ሙደምኒ ዱበርቶታፍ ከነሙን ሄሬ ዱበርቶታ ምርከኔ ሱፍ ቆፈሶ ኢንታኔም ደንዴቲፊ ጎምሰ ዱበርቶታ ቢየቲፍ ሆጂረ ኦልጆከቴስ ጀለሙረኒ ዱበተኒም ጅጅረም ነማርገሜ ገረኩ ፋቲያማ ተከን ዴብኒ ሀንግደንዴኝ ኡትሁ ቀምነ ጀቾኒስ ዳመን አደ ብርቱካሚ ደክሳ አሁን ያለውንም ለውጥ ያለውንም ነጻነት ደግሞ የሚገዳደሩ ጅጅረማፊ ብልሱማ አርገኒ ከና ወልአንሶ ከንቀበን ዴቢሰኒ ሃላ ራ ቱሬ ጫላ ገደዶት አከኑ ሂንገልጭኒ ሆጀቹ ቀብና ዋን ፈዴሳተኡ ተርካንፊ ተኩ ፉንድረት ተርካንፈኔራ ኩኒስ ዋን ቀበተማፊ ሂካ ጉዳ ቀቡዳ ዋን ሃለ ሙስሚቲ አነስባ ኢነገመቺ ሴራ ዱብሂማ ሚኒስትር ድማ አላው በመለሳለም ሚኒስትርቺ ሙደም ሆገን ሰሃራ ሶዶሚ ተኩ ኬኔ ጀነን ያያሪ ፈጂሳ ፊንፊኔቲ ታም ፊስኮፒን ዶምራ ሙሳይብሰን ነመምሳድ ማሱ ደብለ ተቀባ ያ የሪፈቺሳ ኩደተኮፋ ገገስቶታፊ ድሮይዋን ቢዮታ አፍሪካ ፊንፊኔት ገገፈሙ ሰርናንኬሱ ሜሱ ኮፒን በርባይሱ ጥመራማ ከጅሩ ዱቢማ ሚኒስቴር ድማላ ኦቦመለሰለም በክሰኔም የስብሰባ በህብረቱ የማሻሻያ ርምጃዎች ላይ ያ ኢከነረቲ ገምታን አፍሪካ ዲሞት ስሪፈ መቀጀል ፈሞታ ረቲ ማሪያታ ካራ ሚኒስትራ ድማላ ኮሬምቢያ ለሳውንዳይ ዓለም ጄሳቱሬን አንጋማት ኮፒን ሰደርካ ጋር ረጅራም ኮፒያቻ ዓለም ጄሱፊስ ወጅራሊን ሰደርካ ቢያለሳ ሶዶሚ ተኮ ከሰደካ መተመንተይራ ጀደኒም ቡፈኒት ኢያራ ዲለዱኛ ቦሌስ ተጃጀለ ሚጃታ ፊሲያታ ከከኑ ኮሬን ወጅራሊ ኩደሰዲያ መቴ ሁንዳይ ሆጅታ ከጅሮ ኦቦመለስ ሂማኒሮም አከዱቢ ማን ሚኒስቴሪ ቻዱበተኒቲ ሆቴሎኒ ሰደርካ ኡርጂሽኒ ሃንገ ተኮ ጀረን ባይናን ቱርባት ሚሰገል ፍላታሙን ሲማናፍ ቆፔ ፈማኒሮም በስብሰባው ላይ 45 የሚሆኑ ያገራት እና መንግስታት መሪዎች ይሳተፋሉ ከዚህ ውስጥ ብዙዎቹ ማረጋጋጫ ሰጥተዋል ያ ይቻረት ከገስቶን ቢዮታ አፍሪካ ፍርተሚሻንታን ኒርማቱ ኢሳንኬሳ ረጫላን ኢሳኒ ሂርማናፍ ዴቢ ከነኒሩ ጅራቶኒ መጋላፊን ፍነስ ጋሩማፊ አመለጋሪ ኢትዮጵያ ሃለሙልሱን ሚልካይና ያይቻ አከዴገረን ዳመኒም ገመብራናሞ ሚኒስቴር ዲማላ ሰርካይት ጋፈተው ማላናቲ ሙደማ ሃራ ሶዶሚ ተኮ ከነይ ጀዳን ኦቦመለስ ከነስ ኦጉማ ከለቲፊ ሙጠኖ ያደከ ሰገልቹን አከከነሚ መኒም ጫሴፈምኒ አራን አከውንዳ ስፔክ ሰኒሩም አራዲስ አደረጃጀቶች እንዲኖሩ የማድረግ ጉዳይ ነው አምስት ቋሚ ተጠሪ የሚል ያላፊነት ቦታ መጥቷል ይሄ የመስሪያ ቤቱን የለተለት
ስራ የሚከታተሉ ውሳኔ የሚያሳልፉ ናቸው። ድመጫሳ ሐርዋ ሁንዴ ሱፊ ኢትዋማማ ኢድሌ ካንጀረ መንሸን ሁንዳኒሩ ትጋፈተም ንኩን ኦጂ ጉያ ጉያ ሚኒስትርቻ ካን ሆርዶፈን ሙርቴ ደበርሰኒዳ ኡኒስ ኦገንሲ ኦላናን ኢሞታ ጉርጉዶ ረቲ ቆፋካ ጥዬ ፈቱ ገርጋራ ዶወን ሐርዋ ካናፊ ሙጠኖ አንቆጋዲ ደሚሸኒ ካንቀበን የሮዴራፍ ጎምሳፊ ኡጉማ ዲፕሎማሲ ካንጋቢ ፈተን ረመደመኒሩ ኢሳኒሲ አምባሳደር መሃሌ ታይሉም አምባሳደር ወይንሼ ታደሰም አምባሳደር ዶክተር ቦጋላ ቶሎሳም አምባሳደር ነጋ ጸጋዬ አምባሳደር ደዋኖ ከዲሪ ኦገዮተ ዲፕሎማሲ ቡሌይፊ ሁምናሃራ ወልሲምሲሱን ያለሜረስ ጀደኖ በመለስ አዴም ቻራን ኤገለሜስ ሆጂ ሚኒስቴር ቻ ሰደርካ ጃራ ዲግደሚ ቶኮፋ ከን መዳሎ አከተው ቲጭሚ አከይ ጃራም ያደሚ አከተ ኤስፔክሰኒም የውጭ ጉዳይ ሚኒስቴር ጊዜውን የዋጀ ሳይሆን ለጊዜው የሚመጥን ተቋም እንዲሁን ሚኒስቴር ዲማላ ከምበረ ቢቴዮሶ ኢንታኔ ከምበርቻ መዳሉ አከተው በርባደመ ወጂፍ ነሞታ በርባጭሳ ኢዶ ቀብሲሰም አከ ኢትዮጵያ ፈካቱፊ ጉቱማ ኢትዮጵያ ወልሲሙቲ ኢጃርሰ ስሪንጭ አሰፈማጅራም ሙደም ሐራ ሚኒስቴር ጭከነን ኦቦ መለሰለም ዱቢማ ሚኒስቴር ዲማላ ታኔ ከቲውፈን ሙደመኒሮም ቶኩማ ፊ ነጋኑ መተብየቲ አከጭሙ ፎጀቻ እንድራጀዲ መንመሪ ኡላዋ ዳኢዋ ፊ ፊታዋ ኢትዮጵያ ኮሬን ፈለበርባዱ ሐዋሰ ሙስሊማ ሆጂ ሃንገዮና ሆጀቴ ሚዲያ ፊ ብሰኪኒራ ከባሰ ደብርታፍ ክብሪ ዘላለም ኮሬን ፈለበርባዱ ሐዋሰ ሙስሊማ ኢትዮጵያ ኢርገውንዴ ፈሜ ዋኑ ጀቻ ጅሩረቲ ሚዲያ ፊ ብሰኪኔ ወልት ቀባን መንመሪ ኡላማ ዳኢዋና ፊ ፍትዋ ኢትዮጵያ ሼ ሙፍቲ ሀጂ ዑመር ቶኮማ ፊ ነጋን ኡመቶ ተብያ ደረን አከጭሙፍ ኢትልኢማምኔ ወጀቻ ጅራ ጀደኒ ካዮን ትዳበኔ ፊ ጅሩ ቶኩማ ፊ ጀኖ ነጋት ጀኖ ሚሶማቲሲ ከናፉ ነገኝ ፊ ቶኩማን አመንቶታ አመንታ እስላማ ፊ ክርስቲያና ደረን አከጭሙፊ አከሱማሲ ቶኩማን ኡመቶታ ቢያ አከጭሙፍ ጭምኔ ወጀቹ ቀምና ቶኮማ ነጋፊ ሚሶማ የሮን በርባዱ ደጋክሱፍ ሙራኑን ወጀቹ አከበርባዱ ሲመኔሩም ሚሴንሲ ኮሬ ፈለበርባዱ ሐዋሰ ሙስሊማ ኢትዮጵያ ኦቦ ካሚል ሸምሱም ኢብሳ ኮሪቻን ቆጴ ፈሜድ የሰኒ መጅሊሳ ሐዋሰ ሙስሊማ ሁንደበከቡ ሁንዴሱፍ ሆጀተማ ዋንጅሩፍ ጎቾተ ይመልራ ኦፍ ኤጉ በርባዳ ጅለኒ መጅሊስ ንኩን ገሬቶኮን ሁንዴፈማ ገሬቶኮ ቆፋ አመቴ ደመ ወኒ ጀዱ ሁንዲ ኬኘዩ ከነራብሊስ ተውቀምና ያዳን ኢላልቻን ወሰወደንተይን ሁንድኑ መጅሊሰ ሁንደ ኬኛዩ ሐመቴ ሁንደ ኬኛፉ መነተኤ ኢጃረሙ ከኑት ኢጃሩ ዳፍቀብሳ ሀጅሩ ኮሬን ፈለበርባዱ ሐዋሰ ሙስሊማ ኢትዮጵያ ራኮሌ ዱራንትራን ቆረቹን ኮሬዋን አፉር አካውንዴ ሰይመሜራ ኮሬ ዲመሴራ ኮሬ ቆረኖ ጫሳ ኮሬ ሰነደ ወሊገልቴ ኡላማ ኡታፊ ኮሬ በርባዱ ማለቃ ጋራ ቢዮታ ኤምሬቲ አረቦተ ገምቶ መኒቲ ኢመሉን ሙጠኖን ሁንዴፈማ መጅሊሳ ቢዮታ ኩዳኒ ኦሊ አከፉዳተመስ ኢብሰከነምራ ኡበኔራ ከብጀምቶ ተዳውቶት ከኛ ወደ ስቱዲዮ ፍኔት ይቀበልኒ ዲያኒ ከነማ ገረብ ላይ ናትንስ እንደብሳ ትርቲጋሪ አየ ገለቶማ ወረ ፍንፍኔ ዳውቶት ከኛ ከበጀሞ ወዱ ወንኬኛ ነገኛ ኦሮሚያ ራት ጥየፈጠን ትንጫ ጎዲና ሐረርጌ በሃ አናባ ብለቲ ልቡነሞ ተሸኒ ሁምኖተ ሂደተን እንደርበጅራ ሐዋስኒ ናንቻ ወረን ሂደተን ከነን ከንዱፈኒ ፊ መንኔ ፈተና ነው ሶማሊቲ ጀደን ጅሩ ሞቱማና ንቻ ወረን ሚዳ ጌሲሰን ከነን ሞቱማና ኖ ኦሮሚያ ወሊን ተኡን ሴረቲ ዲሱፍ ሆጀቻን ጀረጀዴ ጅራ ፋሚ አብዱራማን ገባሰደ በለታ ቀባ ፈኒ አናሌ ዳንጋ ጉድን ሐረርጌ ባት ፎያ እንስጅሮስ አናሌ አከጭናክሰኒፍ ባብሌት ለፋፊ ሰበቦ ተገራገራን ልቡና ማፊ ቀበኛ ረሜ ዳንጋ ሀጅራም አና ባብሌ ገንዳው ሸሪፍ ትስነሙኒ ሂደተን ከናኑ ሶማሌ ትዳሃተን ለሚሌ ነጋ ልቡ በሌሰኒ ካኒስ መዴሱ ጅራቶኒ አንቻ ኦቢኤን ትሂማን ሀንገ ከሌቲ ነማ አፉሪ ከልቡ ዳንቃላም ያማ ቢለዋን ቡቃቶቱ መከና ከን ቡቄ መጋለቱ ፍራቄ ዲሴ ወልገለ ከና ቀበኝ ሳኒ ኒላለ ነጃኒ ወጎዳ ገደመን አከዋን የገዳ ጃኒ ነምኒ ሙፍጅሩቲ ቃለንጀቹ አንጋማ ወኒሉ ደረራጅራ ሎለጉሳቲ ንምጃል ገሩ ወንኩን ሎለጉሳቲ ምቴቹ ሎለጉሳቲ ምቴ ሎለሂደቴ ናንዶ ሶማሊቲ ወጅ ወልቀበቴቹ ኢሳኒቲቱ ሎለሳኒ አስባሰኒ ኑ ወራናጅራቹ ቃም ነገኛኒ ጅራ መከላከያ ጅራው ቃም ኢትሰብያ ከጃም መከላከያን ኩምባሌ መከላከያ ገረተ ኮሎኩ ሞቱማን ኦሮሚያቲ ፊ ሞቱማን ፌደራላቲስ ወኒሪ ንዝገሩ ቀቡ ናኖ አሰን ወራሽ ደንዶ ቀበቴ ሶቻጅሩ
tuanna seera jalatti oolchee qonnaan bulaan keenya ooyiruusaa misoomasaa akka nagayaan dalagatee galu taasisuudhaaf cina dhaabbachuu qabaata. Aanaa baabbileetti ji'oota sadii hin dura lammiileen nagaa maqaa daangaan buqqaan kanneen har'aas rakkoo hamaa keessa jiraachuu jiraattoonni kaasum. Namni buqqee egaa magaalaa seene baatii ja'ol ta'ee jira jechuudha. Waan kanaaf waajjiroota mootummaadhaa yuunivarsiitii Haramayaadhaa achi damee qaba damee qorannoodhaa achirrattis jechuudha. Namni deebi'e hin jiru achi kaambii godhataniiti achi jiraachuu jiran hanga amma jechuudha hanga amma. Waajjira mootummaa keessatti jechuudha hojii mootummaadhaaf hojjechuudhaaf haalli mijjii waan tokkollee hin jiru jechuudha. Qaatota nagara nama 50 oliitti tilmaamamutu buqqee qe'ee araddaa 9 jechuudha hanga amma qe'ee dhabanii magaalaa keessa jiraachuu jiran. Kanarraa hangeen ji'a jahaaf ammallee uummanni hojii jireenya isaanii gaaffii keessa jira jechuudha. Namoonni hidhatanii irra deddeebiidhaan haleellaa geessisan. Naannoo Somaaleetti dhokatu jechuun hawaasni komatu. Naannoo Somaaleetti itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaaf nageenya godina Faafaan kan naannawaa jijjiga obbo Raabii Sheek Rashid iddoo yakkitti hojjetame Oromiyaa keessa namoota yakka hojjetan qabnee qaama seeraaf kennuuf ni tumsinaa jedhan. Gara keenyallee ganaa nuti waan hordofaa jirru akka warreen sun gartee kaandee yakka uume sun akka gara naannoo shanii gartee gad seenanii isaan san maqaa naannoo shaniitiin akka gartee achi dahoon godhanne sanillee nuti amma hordofaa jirra. Gara naannoo lamaaniinillee walitti hidhamne gara godina lamaaniitti walitti hidhamne warreen yakka gaggeessu sun akka hordofamanii isaan qabamanii seera jala oola godhaa jira. Itti gaafatamaa waajjira poolisii godina Harargee Bahaa Komaandara Awwal Usman Gamasaaniin karaa maluun qaamota kanaas to'anne nageenya hawaasaa tiksuuf hojjechuu qabna. Humni nagayaa federaalaatti gaafatamummaa fudhate qaama mul'isuun rakkoo mudate ta'uus kaasan. Godina naannoo jijjigaa jiru san wajjin marii geggeessinee jirra guyyaa kaleessaati. Eegumma namni yakki kun raawwatame nama 12 maqaan adda baasanii nu dabarsanii nu kennanii jiru. Isa kanammoo raayyaa ittisa biyyaa maqaadhaa iddoo san kan jiru. Dhugaadhaaf yoo ta'e garuu naannoo sarraa ittisuu ni danda'a ture garuu wanni sun ammallee karaa naannoo makkalaataatiin mummichi isaa raawwatamu hin dandeenye makkalaataaf maqaan isaanii dabree akka kennuu fi namoonni sun akka to'atamu gochuutti jirra. Isa kanaan wal qabatee hamma dhumaatti ammas raayyaa ittisa biyyaa wajjinitti deemne dhimma kana ni tasgabbeessina kan jedhu qaba. Sababa rakkoo nageenyaa lixa Oromiyaatti uumameen sochiin magaalaa Naqamteetti dhaabbatee ture eegalee jira. Yaada jiraattota magaalaa Naqamtee Efreem Tafarraa akka ta'anutti qindeessee jira. Daawwannee walitti deebina. Harka dhibba keessa harki 70 magaalaa kana keessa biteeti kan inni nyaatu guyyaa 3 walitti aansamee hin bitatu nyaatu taanaan manatti siin du'a. Isa kana dirmannaa godhuudhaafi hundumti keenya abbootii gadaatiif qeerroon kana walitti yaanee furmaanni kun maal ta'a kan jedhuun ijoollee keenyaafi jaarsoliidhaan karaan baname. Manni inni mana barumsaa manni mana kiimii dhaqus inni mana barumsaa dhaqus inni nagadee nyaatus amma seeraan nagadatame nyaataa jira. Guyyaa 2 darbetti haalli magaalaa keenya keessa ture haala sirrii miti guyyaarraa immoo daldallis jalqabee. Geejjibis geejjibamaa jira. Namoota amma cufanii nu bira jiran kana amma calqabanii namni miidiyaa kana dhaggeeffatu soo jiraate waan manaa qabu uffatas haa ta'u nyaatas haa ta'u qarshiis haa ta'u waan biroo soo waan qabaatu ta'e uummata keenya kana bukkee dhaabbatee uummanni keenya lubbuun isaanii akka baraaramu gochuun kan nurraa eegamudha. Uummanni keenya tasgabbiidhaan karaa tasgabbii qabu mari'achuu barbaada. Walitti dhufanii wal dhaggeeffachuu barbaada. Miiraan kan deemamu yoo ta'e rakkoo irratti rakkoo dabalu dhiibbaa irratti dhiibbaa dabalu malee faayidaa fidu waan hin qabneef boriyyuu sochii amma godhaa tureen uummanni keenya boris yoo ta'e kan borii keessatti fakkeenyummaan kun itti fufuu qaba. Oduu biyya lara geenyeerra pirezidentiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp abbaa alangaa waliigalaa Ameerikaa Jeef Seeshen hojiirra geggeessanii jiru. Pirezidentichi abbaa alangichaaf tajaajila kennaa turaniif galateeffachuun kana booda carraa gaarii siif hawwa jechuun geggeessanii. Pirezidenti Tiraamp abbaa alangaa kana kan ari'ataniif dhimma filannoo Ameerikaa keessaa Raashiyaan harka galfattee jirti jedhu irratti ejjennoo cimaa dhabuu isaaniitiin akka ta'e BBC'n gabaasee jira. Bakka isaanii Maatiyuu Waakar nama jedhaman muudanii jiru. Namni kun ejjennoo Pirezidenti Tiraamp nama deeggaru ta'u isaaniitiin kan iddoo kana argatan jechuudhaan Aljaziiraan gabaasee jira. Dimokiraatonni tarkaanfiin Pirezidenti Tiraamp fudhatan dhugaa filannoo bara 2016 wal qabatee jiru dhoksuuf akka yaadamedha jechuun qeeqaa jiru. Amma oduu itti aanutti hin ce'am.
America bulchinsa California ti halella manadugati ke setrawate namoni kudalama duani jrum namota ajifa man ke sato ko police yoto warren hafan kudatokom enyumani sani adda himbane yero balankun nakabu nan nami manicha ke setti namotni dibalama taan bashannana raturani hedoni sani sibartota college ti jedame jram kondaltota nanicha wabe fachun bbc nakagaba setti namni halella kana rawate sa'achumam mana dugati sana ke setti duem enyumman nama kanam akasumas malif ajecha kana akrawate hanga wodun kun kindayete himbe kamne namni kun uffata gurrachan qama isagutum matiagugun osona monni bashannana rajirani olsenu dan dukasa egale jedu namonni ijan argan dabalatanis bombi harka qabatem akajru mirkane fetani jrum namota ajjefa manin alattis kudan madaw isani policin biyetti beksejra تجتون إبسافيم كفلتي تجاجل إبسام أرغتشوف راوانوس تجاجل نوراكي سجدو جراتوني قدنالي أوروميا غرغرام ميشالي ألاغلتون بولي مقام بوك إفامي كونكريتين بكبو سودان ركو جرو ننفورا جد إجرا تجاجل إلكتريكي إثيوبيا سغالي أمتا إفريم تفرقتانو تكندي سيرا سغالي أمتا Kudin borana tajajili ibse fula heddu indakam. Fula silada kabelletti saati saati chichita yo tok tokko ammo urban faafi. Wa walfaan badu jiruf. Nuut warri hujiin tenna ibse walkabatu. Hojjenne jira chufi. Raka chufi jira jiren. Jira tuti. Jeneterin kuna misafede kuma furtama ambitam. Silepsan jirate bese kuma furtama ambitam. Kana yu jeneterin nolchunu. Silepsesun fayetam. Guyye keesa gissa dimbat. Guyye keesa. Khaturbaan uf jihadisi. Rakom ten guddan ibse. Bisaan rakatalte. Uji konstrakshidi gubba bobba u jira. Uji sunu jechuufi fakkeenaafi meeshaaleen ibsaa waliin deebi'an hedduu jira suni rakkinni ibsaarra kan ka'e hojjechuu hin dandeenye. Dargaggoota hojii dhabaani gurmoomnetiin hojii mukaaf sibiilaa fi hadhibii farratti hojjechuutu jirru rakkoo guddoo keessa jiraa jedhan. Dakiikaa 15 dakiikaa 10 keessatti yeroo sadi yeroo afur baduutti jira. Kanaaf akkamitti hojjannee akka nyaachuu dandeenyu waan isaan itti baara gara itti deemu. Hannee nyaannamoo hojjannee nyaannanaa hojjannee nyaachuu hin dandeenye. Abba argamoo gadeboo humni ibsaa biyyoolessaatti bakka bu'aa distriiktii yaaballooti. Maftee haawullaa yaalloo nagar tiinistoorii maslayaadha. Buufati humni ibsaa raabsi godinichirra kiiloomeetirii 100 fagaatee tiin ibseen achirraa harkifamee dhufu waan taateef sararri kuniin muka hedduu keessa dabra tanaafi hammeenni isaatiif saaxilamummaan isa guddaa jedhu duuba ammaan tana rakkoo ciccitiinsibsee tana dabalatee aanalee godinichaa afaan cuftii tajaajila ibsaa akka argataniif buufati humni ibsaa guddaan jidduugalees godinicha magaalaa yaaballootti ijaaramuu jiru fal waara kennaa jenneetiin is xumursiisuu jirraa jedha. Sagalee uummataa. Nu bira darbee baadiyyaa lageera jechuudha ibsaan kun. Ibsaan kun ogaachi darbee achi ga'u nu hamma irraatti ibsaan kanaan argatee gatamu kana magaalaa kana keessa seenyee amma ammaatti badiin irra gaatee jiru gudaatii dhiibbaa guddaan irra gaatee jira. Hora inni amala kanneen namoonni hin dhaga'u. Maallaqni kun dhimma ibsaatti galeera. Waajjirri magaalaatis wanta isaan irraa eegamu 1,700 galchanii nuus 1,300 galchinee jirra. Kana mootummaanis dhaga'ee tooni sagalee keenya kana dhaga'ee dukkana keessa nu baasee ifatti nu haa baasu. Uummanni waan isa irraa eegamu ga'ee isaa bahee jira. Magaallis immoo waan isa irraa eegamu ga'ee isaa bahee jira. Garuu sababa maateriyaalii asitti dhufuudhaa qabu san federaalii nu fiduu dadhabuudhaan nu dhiyeessuu dadhabuudhaan uummata kanaaf deebii deebisuu hin dandeenye jechuudha. Fulbaana irraa kaasnee qophii adda addaatiin itti deemaa turre. Piyaansi piroojektii kurnan kana keessa piroojektii shan tiraansformerii finneetoo keenyee jirra. Haa ta'utti garuu haala kaffalsiisaatiin wal qabate bulchiinsi magaalaa fiichee nu faana waliin sochoone. Maallaqa naannoo 1,760,000 akkabaabi duubeedhaan naannoo mootummaa federaalaa eeyyamsiisuun amma isin danda'amu itti deemamee jira jechuudha. Sagalee uummataa. Sararri nuti amma itti fayyadamaa jirru waggoottii dheeraadhaaf sarara itti diriireedha waan ta'eef kana wajjin waraabatee yeroo roobni roobu yeroo bubbeen bubbisus yerootti ibsaan bal'inaan ciccitu.
in mulata kana furuf akam gocha irtu ega kana furuda fi kesattu akawali gala biyaditti magalota kurkutta biya kana kesijiran adama jimma makale bahar dar awasa fi kan kana fakkatan magalota kurkutta rat sarara kana kurkutti sufi debisani jarun sarare durani poli mukati dabate ture concrete dan akawakabu halitti hammaye sajiru jira ega projecting kun sadarkatti tumular halitti gajiru ante hamma tokkora ko kanen fura jennet nin yanna kanan alatti bakkon dattu ega rakko kana furudaf wannitti karwafamet nin akka humna tajajila ibsa federalatti hojeta jiru jira namota kaffalani ibsa nakka galu ega tajira kana rakko isani kan hikudaf esin kun industry one biyakeset kalte one humna ibsaati tajajilan kan omishu danda anerra calwasi basne yerotti calwasin kun adem sarre jiru ta uisaati hammato yerotti calwasin kun tumram rakko kana hammato kunini ne jendetini ni kayan sagale ummata odu gamakiyan saati kanaf koppe fanne tumurerra odu ngaba fi sporti duradu ban simbragaw da wadda tota oduwan business galgal kanaf jennin disinitti mana nawar jamali daldalli kararra socha wasadan kun seiran alumma baballisa kajiru jiratun magala da mahiman namuta gocce kan rawata nirat tarkan fi akafudat wajir daldala miso magaba magalati beksera palaina akno magalota oromia baye ke setti kararratti daldalun baratama dufera magala adama ke settis bakke won gara garatti dandi lafodemtonni irade manira halakanan daldalonni yeroma kana baratama jiru kunimmo socchi lafodemta tarratti dibba jaba akkabu jiratonni magala adama dubbisne nidubato namni kara gubata e duguma kana tayan heyema motumman ke nefu ana kana won daldalonatti fakka kuni garu ana ser dabdum madati lala kesettu nanno bufata konkolata ti yorkide jiratte amma guyyu akkal namati mita koriititti polisi dane gamo yo polisi argani figu yo kana kana dabat kun sirna miti mangallai mita kamun nagar warri dandiratti daldala gagesan baaye rakisada oso balan konkolata re umame jalqaba isan galafata kun sirnan hogganamu qaba daldaltoni baaye akuma siratti fudatani karatti bahani daldala jiru kun immo tuwanno magalan gochu didira kae techun dandama fakenyaf ojja worri mukafi sibilo jetan karad marat bahani ojjata jiru mannen ugati finyata danga lafa hoji sani darbani dandi lafo demto taratti babal ifatum kunis sochi hawasa danga jram kudrafi muduran kararatti gurguram sakkasumam daldaltoni bekamti motumma male kararatti wa gurguran kunnen daldaltota seranala jedamani ipsamum kunammo sirna gabatin debi argachuf malam walittu dufenya biya wajji wata kwan kamunatti fakkatu ne mali walittu fenya kan namota kanafi mo serrille kenu fi motum malle daldalan kenefi heye man qaban tanan daldala isani rau man fi yedama miti yechu magalan ratto jechu qaba warren kana godan ratto tarkan furachu qaba
yokan training kennu fi qaba male gara fundrat rakoch ma ke sabochu ndanda magala damatti daldalto ta sirana la ke sayu worren huccu walqabatan irati hirmatani fi qamule na genya fana dokacho tabatan bayenachi sufya lamera gaba dilbatani skararati eyemun daldaltoni dibasagali oltan akka hirmatan ta ejra kunis bu asarra kisara satu ba yata jedu worri akka kararati daldalan eyemame fi falliwara rakko kana maljenne tigafatama wajira daldala fi miso magaba magala dama obbo darasa faisa gafnem asani kara gubarratti demsa namarratti dipa kangesi sajiran achrat kandaldala jiran teso sani gadi basani manne mukatelle mukafi sibila isan kanas akikachi sakenne nefijir akikachi sadarka sadarka danke namukabu kenne nefijirra konkolata danille announce goni ummani akka hubatu goni jir amma tarkan fi nisa ittianne fudannu kan isan kana taaje chaada karorfanne jirra hojicci qaamule dhimmiilaalu wajjin hojjetama kan jedhan obbo darasan warreen karaarratti dalalan kunneen akeekkachiifamaniiru tarkaanfiin fudhatamus akka itti fufu himan odeeffannoo baankonni Itoophiyaa mallaqatti sharafaa olanii fi odeeffannoo gabaabiro waliin hadaawwan fanno business imadena latin campaign in facebook wajira hojjetto te sabaina simachu fi sagargaru magala dablinit yero de raf krefatem kuni mo baina hojjetto ta makabu gara kuma afuritti guddisam akka gabasa bbc ti dabatichi tajajili sababallisu guya kamisa hojjetto ta dabalata kuma shantanif bakka gate kan kennu tau ipsem kunis kubaniya america misensa kuma jaultan kan kesu mesu fi hojjetto ta dable google fi apple kan uf kesatte matudam hojjetoni dabbaticha kanan dro magala dablinitti wajira sadike setto jeta turan hojin kuni sojjetto ta fala mijata umun buay saach ala fidu fakkate hojigaggesan dabbata facebook ireland garis lamb himan minister daldala ireland zer hanif hanfers akajedanitti baballachun hojicha lamilef carrada jedan oduwan business galgal kanaf jenne kanneni wandu dawattenif kala takabdu yero gari